Jira. Gaafa Isaayyaasii fi sheeyxaantichi hojii ta'an san Hacaaluun akka madaraka irraa bu'etti eenyu dawwale? Warra irraa hacee Jaawar irratti ololu kanaaf dawwale. Tana baza baza mee tanaaf dawwale Hacaaluun qaxxitaa Jaawariif dawwale jechuudha. Gaafa Amboo dhufan baza bazaa tanaa wajji Amboo keessa miila qullaa deeme Hacaaluun. Tanaa wajji deeme moo Jaawarii wajji deeme? Adeeroo kophee quxurii fi uffatan quxurii teessan beekaa. Rakkinni nama keenyaa beektaa quxurii fi hin beeku. Quxurii teessan beekaa dursa. Saniifuu Hacaaluun du'e biyyoon itti haa salphattu. Hacaaluun akka mul'atu namni godhee mataa Jaawari. Guutuu amma waan faarsee bulaa taatee tana namni gartee mul'ise. Abiyyi Ahmad kan ati har'a jala teessee faarsitu. Isaa wayyaaneen ariitee biyya alaa tanaa taaskii ilmaan isaa abbaa duulaa biyya alaa tana baasee fi asii taaskii diraayivara taaskii oofuudhaaf waraqaa fudhatee bara. Qabsoon finiinnaan biyya galee bara. Rabbiin gaawaan fedhe dalagaa sababa sanii muummicha ministeeraa godhee bara. Eenyu Jaawar kafi Abiyyi kafidi. Jawweedhaa bar eessarra ta'a OMN kana gabbaase. OMN dura Hacaaluun nam tokko maa hiriira hin baase? Maa kijibdansa? Waan walitti Hacaaluunis daandii isaa qaba, OMN daandii isaa qaba. Namuu qabsaawaan gartee wal caalaa wal caalee. Booqaan fadhaa amma waan hin taane keessa osoo ooftan osoo ooftaniiti waan hin taane keessa nu galchitanii jechuudha. So saniifuu warri haceedhaaf sagalee ta'uu jirtan sagalee itti fufa. Sagalee itti fufa. Ani sirriitti keessa beeka. Laal ijoolleen walliftee walaa Caalaa Bultumeetii walaa eenyu mucaa keenya Jarman jiru kana warri OMN wallise guutuun. Jaawar takkaa walaloo barreessaaf hin jedhu. Takkaa OMN wallisa wanni inni ijuufis hin jirtu. OMN hojii isaatu isa ibsa. Waan inni dalaguu tureetu isa ol kaasa. Waan inni dalagu jiru isa gabbuusa jechuudha. Tana gurra si calawu. Nama tokko wallee baafteef. Mee amma okay yoo walleen faayidaa qabaatte yoo walleen nama gargaarte sheeyxaanticha maan gargaarin nama meeqa maallaqa kafalchiiftanii kan Addis Ababa jechisiiftan. Kunoo keenya Harargee tokko hunda maarree Dooktara Jaalalaa Abiyyi Ahmadii jechisiiftan. Miitirqishoo Milliyyoo jechisiiftan. Okay maaliif isa siyaasaa isaa maa isan fayyadin? Maaliif siyaasaan hojiin bira hin jirre bu'aan qabdu jechuudha. Faaruun hojiin bira hin jirre bu'aan qabdu jechuudha. Sirbi hojiin bira hin jirre bu'aan qabdu jechuudha. Osoo hoggiinni Dooktara Jaalalaa Abiyyi Ahmad nama dhugaa ka jaalalaa san ta'ee argame nama nagaya buusu nama sabaa sablammii walii qabu nama biyya san keessatti gartee nagayaaf gatii kafalu ta'ee osoo argame baga Dooktara Jaalalaa JJF gammadaa jechuudha. JF gammadaa jechuudha. Addis Ababa kajeessuunis si galee osoo Addis Ababaan sun amma meekaappii nurraa kaatee hin garree wanta koriidarii meekaappii dibe san amma ijoolleen poostii godhaa jirti barka durii fi amma si galee meekaappii nurraa dhumu jirti si galee edaan akka fuula nama meekaappii dibeeti miskiina wanta godhu jira osoo qaallichi akkas godhate sun Addis Ababaan sun Addis Ababaa taate Oromoo Oromoo urgooytee afaan Oromoo afaan federaalaa keessatti tahanii si galee bakka gartee Oromoon itti miidhamtu osoo taa'uu baatte bakka Oromoon irraa faayidooytu osoo taate bagaan Addis Ababaa jee afaan bane jeeti gammadaa jechuudha. Maaliif hojii namni ati faarsitu tokko yoo hojiin qabaanne bu'aa maal qaba? Faaruun bichaan maal bu'aa qaba meenaa? Meemma faarsee bulaan halkanii guyyaa itti ijjatee kitaabota adda addaa kana dubbisee faaruu tana keessaa guuree halkanii guyyaa barreessaa oolaafi. Waan isaan faarsan dhabaniiti rooba roobsisu jechuun zinaabuutti baasanii yaa abbaa rooba roobsisu jedhanii. Mee maaliif faaruun akkatti sadarkaa isaa kennan tun maaliif isan fayyadin? OBN nama hunda dhiyeesseetichirraa OBN kana faarsaa oolan miidiyaa misoomaa miidiyaa miixirkishoo jedhanii faarsaa oolan. Sigalee? Maaliif OBN miidiyaa miidiyaan godhin miidiyaa boqqolloo kana maaliif miidiyaa tartiibaan godhin faaruun? OMN namni gartee ifiifuu wanta isaa gartee kireedita isaatti buldi godhachuuf Oromoo bira dhageettii argachuuf Oromoo bira fudhatama argachuuf Oromoon akka atteeshina isaa kennitee gurraan isa dhageessu barbaachuuf OMN wallisa malee OMN biraandii waan ta'eef isaa wallisa malee wanni OMN wallee namatti haajamu hin jirtu jechuudha. Qeeroo hiriira baasu jira. Itoophiyaa sossoosu jira. Wayyaanee diigu jira. Mee maal maal dhabeeti maal dhabeen naa wallisi jaani mee mee waan takka takka laalaa bannaati rabbi sodaadhaa maal taata. Jaallan keenyaa miisi yaa jaallan keenya afaanuma kabajaatiin isheen isin gaafata mee waan takka takka laafirraa niin beeka. Naaf gala namni namicha kana deeggare silaafuu albaatuma namicha kanaatiin qaama hunda iffaalee namni uf je'e biraa horii haati. Naaf gala waan faarsitaniin dhabdan waan ittiin ololtan dhabdan. Hoteelli inni ijaaru hundinuu kunoo daanayoon itti galtee saapapuun irra marattee dalayduunuu mindaa kafaluuf irraa dadhabee keessaa yaa'aa jira. Dhuga waan isaan faarsitan dhabdan. Siyaasaa gurguratan dhabdanii arrabatti as jechaatanii jechuudha. Durriyyee ijoollee kararraa qabdaniiti kunoo taayyee arrabsisiiftan, jaawar arrabsisiiftan, hayyoota Oromoo irra bobbaaftanii arrabsisiiftanii jechuudha. Mee siyaasaa tam geggeessu jirtan. Hoggii Jaawar Mahammad hoggii haasa'u ijoollee haati magaalaa biraa kutte na fakkaata. Taayyeen sangaa baadiyyarraa fidan na fakkaata. Amma kun siyaasaadha. Haasa wal siyaasa. Eega dhugaadha. Kanaa isin madaala. Siyaasaan bilziginnaa tana. Arraba kana. Yaadan qabdan. Gatteessanii hayyoota wajji mari'achuu hin dandeessan. Durriyyee kashlabbee bittanii hayyoota arrabsisiisu, hayyoota xiqqeessu. Kun ammoo isin fayyada abadan. Ana akkumaan gaafa dura gareen Jaawar gaafasiis warri nama arrabsisiisuu ture warruma arra PP keessa galee nama arrabsisiisu jiru kana. Amma dubbiin nu galte si gale. An gaafasiin jawweedhaan gabbayii jarri kun bakka nan buujii arrabni kun sin fayyadu kasi fayyadu yaadaa je arraas bilziqinnaadhaan bilziqinnaan jara kana bakka nan bu'u warri Oromoo kaan gabbuusee kaan ol baasu. Warri hayyuu Oromoo kaan ol kaasee gabbuusu. Amma nuti wanni Abiyyi wanni sheexaanticha jechuuf namni lola jaalatu. Dhiiga namaa dhuguu jaalatu. Miskiina boochisuu jaalatu. Miskiina buqqisuu jaalatu. Sheexaana qofa. Hojiin isaa hojii sheexaanaati. Si galee? Yoo inni hojii tana dhiisee ummata buqqisiisuu dhiisee hattuu ummata irra jaare tana ummata irraa kaasee si galee ummata isaa dhageeffatee ummata isaatii wajji dhaabbatee gaafii ummata gurraan dhageeffatee hojiin deebisaatti kenne walgahuma hoggii namni gaafii gaafate walgahuma nama yaamee yeroo gubeetuma ka gaafii gaafateedhaan hidhee harka dha'uuf harka dho'isisu osoo hin taane gattaa'ee mari'atee bakka siyaasaan itti wal dhabu hin jiraattu furmaata siyaasaa kenne warra siyaasarra wal dhabanis ammaal wayin 4 kiiloo keessa dhaqee tiyyaa bulchaa Abiyyi jeetumaan faarsaa jechuudha. Yoo hojiin isaa hojii sheexaanaa taate sheexaanumaan jaanii jechuudha. Hojii wooma hojiitiin jechuun jira jechuudha. Garuu ammatti Jaawar namarra duulanii nama wajji duulanii malee sa'aatiin ma jiru tanatti harmee teenyaan ajjeesinaa jechuu yakka. Harmee teenyarraa mana hin diiginaa jechuu yakka. Oromoon Oromoon ajjeesin jechuu yakka. Amaaraa fi Oromoon obboleeyyanii waliin fixinaa jechuu yakka. Yoo rakkina siyaasaa gatteenyee furanna jechuun yakka. Sigale siyaasarra wal dhabne malee wasana walii jaartii walii sigale wal jalaa fudhannee hin beeknu. Siyaasaa immoo yaada qabuu injifata. Koottaa kursirratti haasoyinaa. Warra bosona jiru, warra biiroo jiru, koottaa bakka takka dhufnee dandeenyira chaalenjii wal goonaa jechuun yakka. Kanan barbaadu jechuun sheeyxaanummaa moo sheeyxaanummaa miti. Tanaafi sheeyxaana jennaani jechuudha. Yoo inni lakkii kanaan barbaade jee abbichuudha. That's it. Nuti kursii isaarraa fudhachuu barbaannu. Achi nama geeffachuu barbaannu ni haa qabnu hin qabnu. Sigale. Hujii isaa isa faarsa, hujii isaa isa arrabsaa jechuudha. OMN kalee isaatiif kaarraa laali. Kalee isaa hojii isaa samii isa kaarraa hojii isaa gabbuuse jechuudha. Har'a OMN dhiira ta'ee lubbuudhaaf waggaa isaanii kabajataa gabbee akka duritti qoma dhabatee. Dur maali self confidence ifirratti hirkannoo. Namni harka keessa naqatee hin jiru. Amma ni alaaye harka hunda keessa naqattee piippichirra fideeti hayyoota arrabsiisa. Qabsoo Oromoo tuffachisiisa. Warra gartee biyyaa qunnamtii qabuchirra fideeti. Maarree ayyaana miitirkishoo maalliyyoo waan jaan takka faachirra fideeti. Bakka bar bakka wayi bakka dhiirtiin jirre maarreen hin jirre harreen garmaaman jan sigala. Sigala. So OMN fi hojjeese jechuudha. Kan wallisuuf barbaadamu silaa arra. OMN dheengaddaa namaatu itti haajamu malee OMN namatti hin haajamu. Hojii isaatu isa boonsa. Eenyurraa adda ta'eetiin hojii harkaa qaba. Jaawar maaliif baqate amma? Wayi waa hedduu maaltu na dubbise? Sigalee abbaa booda isinutti dhuftani. Sigalee. So saniifuu wanni isiniin jiru, wanni isin kadhadhu waan akkanaatiin hin burjaajeenaa obboleeyyan keenya. Dhugaa jirtuus jala muraa walitti hima. Dhugaa jirtuu jala muraa walitti hima. Kanaa booda gartee harka walirra qaqqabanii maal walirra qaqqabanii.